Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon ameen. Waa'ee fannoo Kiristoos dubbachuun warra karaa badiisaa irra jiraniif gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyina irra jirruuf garuu inni humna Waaqayyooti. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1:18 irraa. Nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota amantaa Ortodoksii Tawaahidoo. Baga ayyaana masqalaatiin nagaan isin gahe jechaa mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti tamsaasa televizyinii EOTC Afaan Oromoo irraa guyyaa kanatti ayyaanni masqalaa maal sababeeffachuun akka kabajamu waa'ee baduu fi argamuu fannoo akkasumas seenaa mootittii Ileeniin wal qabatuu fi uummanni Oromoos haala kamiin akka kabaju seenessa gabaabaa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Haga xumuraatti nu waliin tura. Jalqaba irratti Addaamii fi Hewaan abboommii Waaqayyoo cabsuudhaan firii mukaa erga nyaatanii booda sanyiin ilma namaa hundi du'a foonii fi du'a lubbuun qabamanii waggoota 5,500 gadadoon mana hidhaa keessa jiraataa turan. Waadaa Waaqayyoo ilma namaa fayyisuuf galeen waggoota 5,500 booda Gooftaa Iyyesuus nama ta'ee lafa kanarratti dubaroo Maariyaam irraa fooniin dhalate. Dhalatee akka ilma namaatti guddate, cuuphamee namoota karaa fayyinaa barsiise. Dhumarrattis jaalala isaa hanga du'aatti ibsuun muka fannoo irratti fannifame. Fannoo isaa irrattis foonsaa kutamee dhiigni isaa dhangala'e. Namootaaf jireenya bara baraa badhaase. Fannoo irratti fannifamuu isaatiin waggoota 5,500 ibidda keessatti gubachaa kan turan lubbuun namoota hedduu walabummaa argate. Du'as fannoo isaatiin ajjeese. Ergasii fannoon mallattoo kiristaanonni ittiin seexana mo'atan, mallattoo ittiin du'a injifatan humna isaanii ta'e. Kanaaf kiristaanotaaf fannoon mallattoo walabummaati. Akkuma waa'ee fannoo Kiristoos dubbachuun warra karaa badiisaa irra jiraniif gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyina irra jirruuf garuu inni humna Waaqayyooti jedhame. Fannoo jechuun hiikaa walqaxxaamuruu wantoota lamaa agarsiisa. Kunis akka boca ilma namaa kan qabudha. Namni harka isaa osoo diriirsee ol sirraa'ee dhaabbatee mallattoo fannoo qaba. Mataa hanga lukaatti, harka bitaa hanga mirgaatti jechuudha. Kakuu moofaa keessatti namoota cubbuu hojjetantu fannoo irratti fannifamaa ture. Fakkeenyummaan fannoo kakuu moofaa keessatti baay'eedha. Fakkeenyaaf Yaaqoob, Efreemii fi Minaasee yommuu eebbisu harka isaa fakkeenya fannootiin wal jala dabarsee eebbisee ture. Kanaaf har'as luboonni fannoodhaan nama eebbisu. Uleen Musees kakuu moofaa keessatti fakkeenyuma fannoo Gooftaa Iyyesuusidha. Egaa Gooftaan maaf fannoo irratti fannifame yoo jenne jaalala namaaf ibsuuf, mataa seexanaa reebuuf, fakkeenyummaaf, jireenya bara baraa namaaf kennuuf, hojii seexanaa harkaa fashaleessuuf, seexanni baala mukaatiin nama dogoggorse Gooftaanis muka irratti fannifamuun saba isaa fayyise. Kanaaf kiristaanonni fannoo Gooftaatiin jaalala Waaqayyoo kan ilma namaaf dhuma hin qabne sana arganiiru. Dhiifama argataniiru. Gadi of qabuus barataniiru. Jireenyas argataniiru. Hundumaa ol kan taate dubaroo Maariyaamii akka haadha isaaniitti bara baraaf kan argatan fannoo jalattidha. Waaqayyo wanta hundumaa karaa isaa ofitti araarse. Dhiiga Kiristoosis isa fannoo irratti dhangala'eenis samii irrattis lafa irrattis nagaa buuseera. Filiphos boqonnaa 1:20 irraa. Kanaaf kiristaanonni afaaniin qofa osoo hin taane fannoo Gooftaa dhungachuudhaan, sagada kennaa sagaduufiidhaan, mallattoo fannoodhaan mallatteessuudhaan, morma irratti hidhachuudhaan ni kabaju. Haa ta'u malee yeroo duraatti erga Gooftaa Iyyesuus fannifamee booda fannoon isaa waggaa 3 bakkuma jirutti kan dhibame fayyisee, kan ijaan hin agarre ifa banee, kan okkolu qajeelchee namoota baay'ee fayyisuu jalqabnaan Yihuudoonni akkuma beekamu diina fannoo waan ta'aniif fannoo kana balleessuu qabna jedhanii irratti ka'an. Kanumaanis fuudhanii awwaalan. Jiraattonni biyya Yihuudaa hundi kosii fi waan xuraawoo garagaraa labsii dirqisiisaa ta'e baasanii namoonni kosii achitti gataa turan. Osoo wal irraa hin citiin iddoon fannoo Gooftaa itti awwaalame waggoota 292
waan kosiin itti gatameef hamma tulluu guddaa tokko ga'ee tuulame. Kanaanis namoonni iddoon fannoon kun jiru beekuu danda'an dhabamaa dhufe. Waa'een fannoo gooftaas irraanfatamee yeroo dheeraaf bakkuma sana tureera. Bara sanattis abbaa warraa fi haadha warraa Tarbinoosii fi Illeenii jedhamantu wajjin jiraachaa turan. Illeenii jechuun afaan Hibruutiin bareedduu jechuudha.Illeeniin kan dhalatte dhaloota Kiristoosiin booda bara 247 Yerusaalem irraa kiiloomeetira 5 qofa fagaattee kan argamtu magaalaa Bitaaniyaattidha. Abbaan manaa Illeenii Tarbinoos jedhamu kunis daldalaa yeroo ta'u bara sanatti daldalli biyya tokko gara biyya biraatti godhamu waggoota hedduu fudhata ture. Innis karaa dheeraa deemee waan daldaluuf manattiIlleeniidhaaf gargaartuu qacaree fi mooraa keessaa akka gadi hin baane aduun akka ishee hin dhoofne godhee gara daldalaatti biraa deeme.Illeeniin amantaa isheetti baay'ee cimtuu fi yeroo baay'ee hanga abbaan manaa ishee deebi'utti kadhannaa taasisuun dabarsiti. Wangeelas ni beekti ture. Tarbinoos daldala isaa xumuree gara biyyaatti kan deebi'u ammoo waggaa 3 boodadha. Daldaltoonni kun waggoota 3f yommuu daldalanii gara mana isaaniitti deebi'an karaa irratti waa'ee haadha warraa isaanii waliin haasa'aa deemu. Egaa amma nun akkanatti dhamaanee aduu fi qorraan gubannee gara biyya keenyaatti yoo deebinu haati warraa keenya yoona dhiira biraa baran ta'a bar waliin jechaa deemu. Yeroo kana Tarbinoos abbaan warraa Illeenii ani kan keessan hin beeku, haati warraa kooIlleeniin garuu wanta akkanaa gonkumaa ana irratti hin raawwattu, baay'iseen ishii amana jedheen.Illeeniinis erga abbaan warraa ishee daldalaaf ba'ee mana isheetti kadhachuu malee gadillee baatee dhiira ijaan agartee hin beektu. Yeroo sana namoota Tarbinoos waliin jiran keessaa tokko ati gowwaadha abboo, sanyii Hewaan keessaa haati warraa kee adda moo? Amma osoon ishee dogongorsee dhufe maal naaf kennita jedheen. Tarbinoos immoo ati dhuguma Illeenii dogongorsitee dhufta taanaan bu'aan hanga ammaatti daldalee argadhe qabeenya koo kana hunda wajjiin ni fudhatta jedheen. Innis kan kana jedhee haati warraa isaa gonkumaa akka amanamtuu taate waan beekuuf ture. Daldalaan gidiramaan sunis yoo dogongorse qabeenya Tarbinoos hundumaa fudhachuuf waliigalee gara haadha warraa Tarbinoositti daldaltoota kaan dursee adeeme. Yommus gara mandaraIlleeniin jiraattu ga'ee mee haadha warraa Tarbinoos natti agarsiisaa jedhee namoota gaafate. Isaanis isheen bar namatti hin mul'attu gonkumaa dhiiratti jedhan. Innis mala baafate. Tole erga isheen hin dhuftu ta'ee mee hojjettuu ishee naaf waamaa jedheen. Isheellee siif waamna jechuun waamaniif. Innis hojjettuuIlleeniitiin biyya fagoodhaa nama si dubbisuutu dhufee jira jedhii Illeenii naaf waami yeroo jedhu isheenis gara manaatti ol deebitee namni si barbaada jetteen.Illeeniin fuula itti kennuu didde. Namichi sun ammas yeroo lammataaf dhaqiitii nama qarshii baay'ee siif kennutu dhufe jechuun erge. Isheenis yommuu itti himtuIlleeniin anaan haadha warraa Tarbinoos akkas jettaa jechuun qodaa harkaa qabduun gargaartuu ishee rukuttee gadi baafte. Yeroo sanas hojjettuun gadi baatee dubbiin akka ta'uu fi didee itti himte. Daldalichis mee maal gochuu naaf wayya ishee argachuuf jedhee gargaartuu ishee sana mariisise. Qarshii baay'ees akka kennuuf itti hime. Yeroo sana gargaartuun ishee mallattoo fannootiin kan tolfame kudhaama Tarbinoosii fiIlleeniin qofti beekan tokko morma Illeenii irra jira. Isan siif fida, atis isa fuutee Tarbinoositti agarsiiftee akka ishee dogongorsitee itti himta jetteen. Innis yaada kanatti gammadee daldaltoonni dhufanii jiru qophaa'aa jedhee iyyuu eegale. Gargaartuun sunis yeroo sana ol deebiteeIlleeniidhaan daldaltoonni dhufan ka'ii dhiqadhu urgooftus dibadhu jetteen. Isheenis maal yeroo biraa situ na dhiqa miti jettee dhugaa seetee dhiqachuuf kaate. Yommuu dhiqattus kudhaama fannoo mormaa irraa sana bakka dhiqatteetti irraanfatte. Hojjettuun sunis fuutee namtichaaf dallaa irraan darbiteef. Innis kudhaama mallattoo fannoo of irraa qabu sana fudhatee ka'ee gara Tarbinoos jirutti deebi'e. Tarbinoosiin kunoo haadha warraa kee dogongorseen dhufe jedheen. Innis amanuu dide. Achumaan namtichi sunis kunoo inumaayyuu na jaallattee kudhaama kana naaf kennite jedhee sobee kudhaamicha hojjettuun Illeenii kenniteef sana Tarbinoositti agarsiise.
Tarbinos kudhaama fannoo qabu sana isaa fi ishee qofatu beeka waan ta'eef yommuu argu dhugaa se'ee ofitti aare. Ni na'es akkuma jecha isaatti qabeenya isaa hunda daldalticha wajjin jiru sanaaf kenne. Harka duwwaa manatti gale. Yommuu manatti galus bifti isaa gurraacha'e. Garmalee gaddee arginaan haati warraa isaa Ileeniin maal taati jettee gaafatte. Isheen baay'ee yaaddee eegaa turte. Dur yoo galtu ni taphatta ture. Har'a maal taati jetteen. Innis dambaliin ka'ee meeshaa kiyya hunda balleesse. Akkamiin hin aariin naan jetta jedheen sobee. Isheenis dhugaa seetee maaloo hin aariin haa badu. Ati fira 50 yoo qabaatte anis fira 50 yoo qabaadhe liqeeffannee daldallee bakka duraatti deebina jetteen. Wangeelas waan beektuuf Waaqayyoo kan siif kenne yoo sirraa fudhate hin aariin jetteen. Innis akka hiriyaa isaa wajjin turte osoo ittiin himin kan garaa isaa garaatti qabatee biyyan kabajameetti salphadhee taa'uu hin qabu baduun qaba jedhee baduuf yeroo ka'u. Isheenis guyyaa gammachuu kee si faana dabarsee guyyaa gaafa gaddaa fi rakkoo kee si biraa hafuu hin qabu jettee wajjin deemuuf kaate. Innis saanduqa hojjaa isheetiin hojjechiisee gaalatti fe'ee gara galaana cinaatti geesse. Achumaanis galaana irratti ishee saanduqa sana keessa kaa'ee osoon si amanuu nagante. Nama biraa wajjin turte jedheen. Isheenis maaloo akkasiin goone jettuunis dhagahuu dide. Kunoo kudhaamnin ani siif kenne kan anii fi ati qofti beeknu akkamiin harka nama biraa galeree jedhee kudhaamicha itti agarsiise. Innis hojii badaa kana hojjettee taanaan sin baasiin hin hojjenne ta'e si haa baasu jedhee ishee galaanicha irratti gatee jalaa sokke. Yommus isheen Waaqayyootti boossee kadhannaa Waaqayyoof goote. Yoo bishaan kana keessaa na baafte ani fannoo kee kan bade sana akkuman ta'ee barbaadeen siif arga jettee garaa ishee Waaqayyootti himte. Dambaliin bishaanis ishee fuudhee asii fi achi raasaa oolee biyya mootiin Roomaa Qunisxaa yookiin Qunistaandiyoos jedhamu bulchuutti gate. Namoonni galaana cinatti qurxummii qaban saanduqicha arginaan saanduqni kun maali laata jedhanii itti fiiganii baasan. Yommuu bananii ilaalan dubartii bareedduudha. Isaan garuu qarshii daldaltoota jalaa dambaliin fudhate se'anii itti fiigan ture. Isheenis bareedduu waan turteef hundumtuu fuudhuuf irratti wal lolanii booda garuu mootii keenyatti geessuu qabna jedhanii mootichatti kennan. Mootichis yommuu argu bareedina ishee waan jaalateef fuudhuuf karoorfate. Baatii 6 masaraa keessatti waan gaarii akka nyaattee dhugdu urgooftuu gaariis akka dibattu erga taasisee booda fuudhe. Isheenis dhaloota Kiristoos booda bara 258tti Qoosxanxiinoos deesse. Abbaan isaa kiristaana waan hin taaneef ilma ishee daa'imummaa isaarraa kaasee waa'ee kiristaanummaa fi utubaa iccitiiwwan 5 sirriitti barsiisaa turte. Erga abbaan Qoosxanxiinoos du'ee booda mootiin Diyoqilxaanos jedhamu manni waaqa tolfamaa yookiin xaa'otii haa banamu, manni kiristaanaa haa cufamu jedhee labsii waan baaseef kiristaanonni dhiigni isaanii ni lola'e akka qullubbiitti mummuraman. Manni kiristaanas baay'eetu gubate. Kiristaanonnis ni godaanan. Erga Diyoqilxaanos du'ee booda garuu Qoosxanxiinoos ilmi Ileenii mootii ta'e. Innis samii keessatti mallattoo fannoo kanaan ni moota kan jedhu waan itti mul'ateef meeshaa lolaa irratti mallattoo fannoo kaa'uun lola baay'ee moo'e. Lola baay'ee moo'ee Roomaa akkuma jirtutti of jala galche. Kanaanis gammadee eepiskooጶosii Niqoomeediyaa Awusaaniyoos harkatti cuuphamee kiristaana cimaas ta'e. Kiristaanonni gammadanii fannoon humna keenya, fannoon fayyisaa keenya jedhan. Innis labsii Diyoqilxaanosiin bahee ture diige. Manni waaqa tolfamaa yookiin xaa'otii haa cufamu, manni kiristaanaa haa banamu jedhee labsii kiristaanota addunyaa hundaaf boqonnaa kenne baase. Manni kiristaanaa gadadoo waggaa 300 booda bara Qoosxanxiinoos haara galfii argatte. Innis mootii gaarii jedhamee yaadatama. Mirgaa fi carraa yeroo sana manni kiristaanaa argatte keessaa bara 315 seera ba'een bataskaanni kaffaltii gibiraarraa bilisa taate. Guyyaan dilbataa guyyaa boqonnaa fi ayyaana kiristaanotaa ta'ee kan murtaa'e yeroo sana. Namni qabeenya isaa bataskaanaaf nan kenna jennaan manni kiristaanaa dhaaluu mirgaa akka qabdu kiristaanummaanis amantaa biyyoolessaa ta'e. Kanaaf manni kiristaanaa yeroo hunda isa yaadatti. Kana booda mootittiin Ileenii fannoo gooftaa baasuuf bara 327 gara Yerusaalem deemtee
yommuu achi geessus bakka fannoon itti awwaalame nama itti himuu dhabde. Boodarra maanguddoo Kiriyaakos jedhamu tokko argattee isaanis malaan itti himan. Kana booda daamotii hiitee ixaana baay'ee itti naqxee kadhaa eegalte. Kunis fulbaana 16 ture. Aarri daamotii fi ixaanas xiyya hojjetee bakka fannoon gooftaa jirutti sagade. Isaanis bakka xiyyi aara itti agarsiise sanatti fulbaana 17 qotuu eegalanii Bitooteessa 10 baasan. Yoo ba'us kan jara gooftaa waliin fannifamanis jira ture. Isaan keessaa fannoo gooftaa addaan baafachuuf nama du'e irra keenyaan kan gooftaa du'aanii kaase ijanii bane dhibamaa fayyise. Achumaan fannoo gooftaa fuudhanii kabajanii Golgootaatti bataskaana itti ijaarsiftee fannoo gooftaa keessatti galchan. Isheenis fannoo akkuma argatteen waggaasaatti bara dhaloota Kiristoos booda bara 328tti waggaa 80 ishiitti ni boqatte. Kanaaf egaa har'as seenaa sana yaadachuuf daamotiin kan ifuuf malee akkanumaan miti. Fannoo gooftaa fudhachuufis biyyoonni Yerusaalem, Qusxinxiniyaa, Anxookiyaa, Efisoon, Arman, Giriik, Iskindiriyaa irratti wal lolan. Sanumaan fannoo sana adda adda qooddachuuf irratti walii galanii Afriikaadhaaf harki mirgaa biyya Gibxiif qaqqabe. Bara mootii Daawit immoo kiristaanota biyya Misiraa waan gargaareef isaanis fannoo gooftaa sana mootii Daawitiif ni kennan. Yeroo sana gara Itoophiyaa dhufe. Yommuu dhufus fannoo koo iddoo qaxxaamuraa fakkaatu irra teessisaa. Sagaleen jedhu samii irraa waan dhagahameef wallootti tulluu Gishan irratti galuu danda'eera. Ammas achumatti argama. Kanaaf biyya Itoophiyaatti sadarkaa biyyaalessaatti kabajama ayyaanni masqalaa. Kanumaan wal qabatee ayyaanni masqalaa uummata Oromoo biratti haala adda ta'ee fi jaalala guddaadhaan kabajama. Hiikaa hedduus qaba. Masqala mootii ayyaanaa Oromoon baga booqaa birraatiin isin gahe kan waliin jedhan ayyaana kana irrattidha. Ganna bacaqii irraa ifatti baane birraan nuuf bariitees jedhees sirba masqalaa kan sirbuus yeruma kana. Guyyaa masqalaa horiin illee quufee dheeda. Uummata Oromoo biratti kaloon masqalaas kan banamu guyyuma kana. Daamotiis ibsuun haala bareedaan kabajama uummata Oromoo birattis. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya qophiin keenya har'aa kana fakkaata. Qopheessuun kan isinii dhiyeesse Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee ayyaana EOTC Afaan Oromoo waliin turtii gaarii. Gara laafummaa fi dhiifamni Waaqayyo Abbaa keenyaa, araarsummaan giiftii keenyaa qulqulleettii Dubroo Maariyaamii nu waliin haa ta'u. Ayyaana gaarii. Fannoo saatiin ifarganne fannoo saatiin ifarganne fannoo saatiin ifarganne fannoo saatiin ifarganne fannoo saatiin.